Daawwattoota keenya Shaaramteen jaallatamoo fi shuumamtuu kabajamoo yaa akkuma mootii argaa jirtanitti yeroo moototiin ammaan tanaa jechuun sharrii hawaasni nurraa ustaaz shortee Anas Ahmad si guyyaa har'aan shakkarre tana nutiin wal sagantaa faana rabshaa shaaramtee nurraan dhumne ustaaz Anas wantiin Ahmad irratti tanaftillee gaggeeffame akkuma shaarii isin argaa jirtanitti nurraa jechuun yeroo ammaan guuteeti tana wal hawaasni faana bahanii shaaramtee simannaa nurraan dhumne ustaaz Anas wantiin Ahmadiif tanaftillee imaama shaarii ummata isaanii akkuma argaa nurraa jirtan kanatti guuteeti ol fuudhanii shaaramteen Allahu Akbar shuumamtuu yaa Allahu mootii Akbar moototiin sharrii nurraa shortee si Allahu shakkarre Akbar nutiin wal faana shaaramtee nurraan dhumne wantiin tanaftillee shaarii nurraa guuteeti wal faana shaaramtee nurraan dhumne wantiin tanaftillee shaarii nurraa guuteeti. Isin agartan kanaan uummanni biyya kun bahanii akkanatti wanni gaggeessaa jiranii Allah maashaanii deemanii jiranii. Kanaaf insha Allah namni bakkuma jirtanirra kan sagantaa kana hordofaa jirtan Ustaaz Anas Ahmad haala isin agartan kanaan yeroo ammaan tana bifa ajaa'ibsiisaa ta'een gaafa nu akkuma argaa jirtan kanatti sagantaan hawwaa uummanni isa dura gama boodarraa kunuudhaan nama hedduutu jira. Hoy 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 waliin nu baase gaa mootichi ol tahan yaa lammiitoo jirtu hambaa kan dhihaa baganaaf jiraattan wuliis fayyaa taha fayyaan rafaa haa fayyaan galaa baha namni akka heeysanii guyyoomtu qaataha miti wilii rakkoon tan tartee ugayaa rabbiin kiyya sirraa naaf haa buusuu baha ani siin jaaladha onneerra hin ja'a sila akka jaalala fidaa keetiin ta'a osoon jiruu narraa hin duutu naaddu'a firii waan hojjanii naaf harkaddaa bu'a ruuhii wal jaalattu rabbii waliin gayaa hanga wal qunnamnu mee fayyaa naaf taha yoomiyyuu naaf taha tikasaa keeysatti tanaaf dallee shaaree haa galchu qabritti wal faana shaaramtee nurraan dhufne wantiin tanaaf dallee shaaree galchitiin hidhatti tanaaf dallee shaaree galchi kaallittitti jiraannu wal garraa mee fayyaa naaf taha. Akkana saaraatiin qaata duunee tarree akkuma rabbiitiin as geenye wal garre waan hin ja'uun qaba osoo nachiin tarre kan naman shakkarre rabbiis hin shakkarre galatoomaan ja'a qeyroo tooyaa qarre xiqqaaf guddan jennee jiraattotiin dirre rakkoon dhuftees baga dhuftee waluu garre duraayyoo wal garrees arra waluu barre aduwwiinaa siftan nuuf taatanii irre yartuun nu seete kan jirru waan hin jirre ni jirra agarsiiftan xibgootanii dirre nu haqaaf dhaabbannaa takkaa naman shirre diramnee obsinaa osoo naman dirre osoo jirruusnaa akka waan hin jirre osoo garruu yaanaa akka waan hin garre saniif nu tuffatte nu laallattus darreen bona irraanfatti ganni geenyaan harreen kotte duudaan dhufnaan hiriiranii tarreen boojinee olneyne waan nabirraa barreen nageenya sii eyne osoon dirin qoreen nageenya si eyneef osoon dirin qoreen achii baafne jazaa wallaaltullee sareen badii teenya guute ol nu neytuus darreen lammiin too hiriirtee dhufte galtee tarreen manguddoo fi hawwan qeeroodhaa fi qarree gooba nuuf godhanii nuuf tahanii irreen galatoom yaa dirreen xiqqaa fi guddaanii wal nu taasisi ol nuuf taasisi diinii. Raroo abbaa isaaniis guyyaas firraa cirre widdeellaa isaaniitis firraa marree harree nurratti hin deebitu wiliin wal barree tokkoomne if barree isaanii ol tarree mataan bu'an tan ol bahuun taaneef qarree tokkummaa jabeessa tokkummaan nuuf irree walnaaf totto'adhaan ja'a qeeroon dirree walnaaf totto'adhaan ja'a qeeroon dirree lammiin too martinuu akka walin hirree hin bal'ifnuuf dirree wal qoonnee gosaanii ittiin nu milkeessi fi duniyaa waddiinii lammiin too martinuu galatoomaan ja'a akkuma irraa barus tokkummaadhaan ka'a roorroo waliin cabsuuf gurmuu waliif ta'a kan wal qabuut deeme tabba waliin baha roorroon galtus ka'ee tokkummaadhaan dhaha baay'atus jabaatus diinni yoom dande'a isaan cabsaaf ifiif cabee daaraa taha isaan cabsaaf ifiif cabee daaraa taha. Waan dheengadda tahe tanaaf ragaa taha. Badii dhabuus badaan na miidhuu danda'a. Badii dhabuus badaan na miidhuu danda'a. Isaa wajjin mirgan qabuu maaliin taha? Teenya dibbeen aduu kaayuun feetuu doha. Halaalaa mul'atti xiqqaa guddaa dhawa. Silaa an hidhamee yoomiin hidhaa baha? Achi galee hafeen taa'ee yaadee naha. Eega Rabbiiti an dhugumaan haasawa. Eega Rabbiiti an dhugumaan haasawa. Isiniin hin bahee nagaan galee baha. Namni fi kafanaa waliifis dallaya. Aduu roorroo hamtuun roorroo sirraa dhawa. Sodaasaaf diinni kee dikeerra naannawa. Siin kuffisaaf kufee ifiif daaraa taha. Booda gaabbee naha. Cabee salphannaanii ittiin nu milkeessi fi duniyaa waddiinii. Awwaan biraan ja'u mee fayyaa naaf daha. Isiniin jaaladha onneerraa hin ja'a. Waa qabaachuurra wal qabaachuun nuuf dawa. Duruu saniin rafaa mal jeenaa sawa. Daran natti cimtee tan jaalalaa ba'an. Mee akkam koo taheen yaaddoo isin ba'a. Silaa anaan har'aan duutan anaa du'a. Lubbuu tootiin fidaa isiniif niin taha. Irra deebi'ee ammas fayyuma naaf daha. Milkaawaa guddadhaa bikka yaaddan gaya. Rabbummaan keenya nuuf haa ta'uu dallaya. Duriis har'aas boruus ni beeyna nuuf taha. Sharrii jinniinsiis isaan nurraa daha. Balaa hundarraahuu dallaya nuuf taha. Kan wayyaanee nyaate jarattiifis ta'a. Kan diin tuqe har'aas kufeeti daarawa. Duriis kufaa ture hin seenaarawa. Gayrii gala kaatee karab bahee boha. Dhullaan yoo bilchaate qawqaw jee dhoha. Bishaan dhagaaf gufuu keessa jirtu goha. Kan beekuutu looniif bishaan bu'ee toha. Lukkuun baatee doha. Nyaadhamti risaanii nu wal taasisii ol nu taasisi diinii. Siin kadha yaa Rabbi kiyya yaa muciini. Nu wal dhabnee cabnee xiqqaanne jiruuni. Nu wal taasisii ol nu taasisi diini. Nu wal taasisii ol nu taasisi diini. Siin kadha yaa Rabbi kiyya yaa muciini. Nu wal dhabnee cabnee xiqqaanne jiruuni. Nu wal taasisii ol nu taasisi diini. Nu wal taasisii ol nu taasisi diini. Keeysan tahuu kiyyaaf hedduudhaan gammade. Osoon keeysan tahuu baadhee baay'een gadde. Hinaaffaadhaan lubbuun tiyya baatee badde. Keeysan tahuu kiyya aduwwii shawwade. Kolaasee kuffisee irraa yaasee daade. Tan dursa nuun nyaachuuf qaratee nuun gaade. Nu balleessuuf kee ifiif badee aade. Amriin martuun taaneef akka duraa yaade. Isiniitu gubee garaa isii waade. Koo ta'uu keeysaniis hedduudhaan gammade. Koo ta'uu keeysaniis hedduudhaan gammade. Namni lammii kana qabu baduus badee abad badeen baduu ni jira yoo bades. Namni haqaaf lolee falme roorroo dide. Rabbii wajjin jira namni sharrii shide. Waa godhuun dandayu yoo maalillee fide. Ibraahimin gubnee mukni kufriin shide. Qabbana taasiseef Rabbiin nasrii fide. Gudda yaalmaan gude kan keeysan galannii ittiin nu milkeessi fi duniyaa waddiinii. Taatee tana dhufe sakaalee na qabe. Dhiisee keeysaa bahee deemuun hin dadhabe. Obboleeyyan bahee na baasuuf ta'abe. Anaa kufe dhufe lafaa ol na qabe. Na baasee takbiirtaa sagalee ol qabe. Jechaa na baadhatee mana na dhaqqabe. Jazaa isaanii irraanfachuun hin dadhabe. Ergaa tiyya jazaa isaaniitiin jalqabe. Galatoomaan ja'an sagalee lallabe. Waan biraa yoon dhabes niin galchaaf afaaniin ittiin nu milkeessi fi duniyaa waddiinii. Oy hoy hoy hoy. Wallaahi sheekota keenya umurii isaanii rabbi nu haa dheeressu. Sheeka keenya sheekaalii rabbi umurii isaanii nu haa dheeressu. Dhuguma rabbiitti waa qabaachuu irra wal isin qabaachuu kiyya hedduu takkaan itti boon ittis gammade. Hidhamuun imma asii jaarsa dhiisanii naan kutuun na aarse malee nan aarsine kumaan duraan jee akkalleen hamtuu fi miti jaalaluma isin naa qabdan tan afaan agarsiisuuf rabbii waan akkanaa dalaguun mala. Hangaan dur isin jaaladhu irraa lammii tiyya ammallee isin jaaladhe rabbi wajjin haa dhiisu. Rabbi wajjin haa dhiisu. Kalimaa rabbii ol fuunee ichirraa hanga asii Allahu akbar jechaa isaan quraana asirraa banamuuf lolanii hulaa ta'an irratti tumuu turan. Amma ammoo ta'e isaan dhorkuu hin dandeenye takbiirtaa jechaadha ichi kaanee dhufne tunillee waan kalimaa rabbii ol fuudhuu fi aduwwii garaa gugurraa bagaa aduwwii garaa gubdaniin isiniin jaa. Wanni jabduun jirtu ganda kana keessa akkuma reefu jee kiristaanni jiru innillee kijibaa miti. Mataskaana tokkichaa kana as jira. Sa'a 24 mataskaanni iyyuu mataskaana keenya kana malee hin jiru. Nageenya isaanii kabajnee akkuma sheekni keenya jeetti eeynee fi osoo namni keenya tokko isaaniitti hin dubbanne sheekonni keenya masjiida irraa nageenya labsanii sababaa sheekonni masjiida irraa nageenya labsuutiin mataskaanni kun nu keessa nagaan jiraachuu jira. Har'a magaalaa Awwadaa yoo laalle falmatanii didanii mataskaanni nu keessatti hin ijaaramin jedhanii barbareen abbuma dhaabee gubdi kuma jaan numaaf irra qubsiisee durii isiif hin gubaa ture. Magaalaan san nagayaan jiraachuu jirti. Nuti har'a immoo nagaya dhabnee akka amma taane kana ta'u jirra. Osoo nuti nagaya eegu jirru kazaa 24 nurratti iyyan osoo hin dubbatin quraanaan an daqiiqaa tokkoof itti baneef osoo ulaan tun banaa jiraatte ogguma isaan ichi as baaniin ulaa tana nama nagayaan deemin hin harkaa ulaa tana qaqqabee ture. Osoo ulaan tun banaa jiraatte na seenan akkumaan jeenilleen ibiddaan harkaa qaba lubbuu tiyya baasuuf dirqama firraa hin dhawa rakkoon biraa ni uumamti ture. Nagaya eeguun qaba jeetiin ulaa tanatti cufe. Ammoo alhamdulillaahi bee achi dhaqe nageenyi san tasgabbii harkate wanni takka illeen hin banne wanni takka illeen balaan hin buune isin akkana baatanii kabajaa anaaf qabdan anaa namattuu if hin lakkaa'in kana. Anaa mizaana namaa keessaa waliin jiraa if hin beekne kana mizaana na gootanii qadrii na gootanii anaaf jecha buqqaatanii dhuftanii dhufinsa isin dhuftaniitu dubbii qabbaneesse malee akka warri kun mirga qabuun akka nuti mirga hin qabne silaa dubbiin tiyyanii ammaatte irra. Allahu Akbar. Fannoon ichi hin baana kottee dhooffatte. Adurreen hoggaa deemtu nagayumaan sirra deemti qeensaan sentuu itu gaafa lolte immoo qeensa bakkuma nagayaan sirra deemtu san keessaa gabbaafatti beeka. Wanni isaanii uuma isaanii ittuma jirti. Quraana rabbii dila san jibbanii osoo xaabiyaan as jirtuu xaabiyaan na himachuu osoo dandeenii humnaan dhufanii mana irratti tumuun roorroo gosa biraati. Alhamdulillah akka isaan taan wajjin taane jalaa usnee akka nama sodaatee osoo beeknuu akka nama hin beeknee taane nageenya san buufnee sababa keenyaan ala lafti nagee taate malee osoo akka isaaniitiin hulaa tanas yaa'iidhaaf bannee fi hiinee akka isaan nooreen nuti itti fi yaa'iin tanaa miti ta gosa biraatu ta'a ammoo akka isaan ta'a akka isaan ta'a wajjin hin taanu akkumaan isiniin jee as gubbaa laal kaaree 6500 qabna masjidaaf gaara kana gubbaa hin baannu taa maammadeen kannee jiru dhimma islaamaa jala deemnee waraqaa itti baasu jirra gaara kanarratti Allahu Akbar. Gaara kanarratti immoo gaara kanarra uummanni keenya ol galu jiraami. Achirraa deemanii jammaa salaatanii achitti ol deebi'uu hin danda'ani. Zuurii fi asrii masjiida isaan itti salaatan anaan lafa bitee fi achirra ijaaran wajjin ijaartaniimi. Mana kiyyarraa sammaa banuu yoo yakka taate ichirraa sa'a 24 banna wanni takka ta dhufaan jirtu. Nuti akka islaamaatti nageenya namaa jeequun feenu nama tokko sirriiba dhorkuun feenu namni tokko sababaa keenyaaf akka tasgabbii dhabee rakkatu hin feenu masjiidni ni qabna asii wanni sammaa cufnee teenyuuf sammaa dhabnee osoo hin taane ummata jeenee hirriiba dhorkuu hin qabnu waan juuf. Bakka ammoo namni hirriiba nu dhorkutti nulleen waan hin taane dhageeffachaa rafuurra quraana dhageeffachaa rafne irra bareedu. Masjiida halkanii sammaa irraa banannu ka guyyaas irraa banannu ni ijaarrannaan isiniin jeeqam jettan. Fidaa sheekotii biyyaa. Fidaa ulamaa biyyaa. Kan diinni hidhee miidhee. Malee godhuu baadhu. Isaan baanni fayyaa. Aadaan gubachuu malee. Dur namaaf hin jechaa ture irraa numarraa dhuftee baate. Irreechaa ni jaallattanii? Ulamaa keenya ni jaallattanii? Daa'ii keenya ni jaallattanii? Ganda nagaa gandi keenya nagaa ta'uu ni jaallattanii? Biyyi keenya nagaa ta'uu ni jaallattanii? Hogguu tokko na dhaggeeffadhaa gaa. Mee Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dura galatooma dhayxani mangistiin jiraachuun khayridha biittii nagaa akka dhuftaniin biyya kana keessa mirgi nama hundaatuuyyuu eegamaadha kan ulamaa eegamaadha kan daa'ii eegamaadha kan kiristaanaas eegamaadha kan islaamaas eegamaadha akka dhuftaniin hamtuu tokko waa dubbachuun malee dhagaa darbuun maletti amantii namaatti akkana harka qabuun maletti galatoomaati akkanaan mana deebi'aan isiniin jedha. Gaafa takka immoo mirgi amantii keessanii tuqamnaan maa salaattan isiniin jennaan maa daawaa gootan isiniin jennaan maa qaraasiftan isiniin jennaan maa kaaseettiin banama isiniin jennaan akkuma kanatti biyya waluma qixa qabna nam tokkoon keessan dugduubbatti akka hin deebine jechuudha. Namni tokko namni hundi biyya kana keessaa islaamni qofti haa jiraatu jechuun hin jiru. Rasuulli keenya dur Yahudaa wajjiniin mushrikaa wajjin waa'ee biyyaa ta'anii wajjin mari'atan waa'ee biyyaa wajji qabna waa'ee biyyaa waliin mari'anna waa'ee biyyaa wali qabna amantii immoo nama takkaa walitti hin qabnu adda adda qabna akkana beekuu qabdan. Nuti mirgi nama hundaatuu kabajamaadha jennee sa'aa 24 gizee kaaseettiin keessa kaa'amee haasa'amu hulaa kiristaanaa irra dhaabbannee nama eeguu jirra akkuma duriitti haa eegnu nuti. Akkuma duriitti nama mirga isaa haa eegnu mirga keenyas haa kabachiifnu ni gahaa galatooma nama tokko hin tuqinaa ganda kana keessa nama jiru iddee biraan jiru hamtuu tokko hin dubbatinaa toltuu malee mana deebi'aa assalaamu alaikum warahmatullahi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Egaa wanni isin yaadachiisu gammachuun keenyas daangaa qabdi. Gammachuu Rabbi jaallatu ta'uu qabdi. Ergaan isinii dabarsu amma du'aayin isinii godha. Rabbi nagaa isin haa godhu. Diinii keenya ol haa fuudhu. Ulamaa keenya ol haa fuudhu. Daa'ii keenya ol haa fuudhu. Masjidoota keenya ol haa fuudhu. Biyya keenya nagaa haa godhu. Ollaa keenya nagaa haa godhu. Gandi keenya akka ganda Madiinaa Rasuulaa Rabbi haa godhu. Biyya keenya sa'aa 24 nama nagaa isaa kabachiisu Rabbi nu haa godhu. Rabbi qoree namatti nu hin godhini. Qoree nama nutti hin godhini. Gufuun karaa irraa haa kaatu. Qoreen haa caccabdu. Nama hamtuu keenya yaadu isa ijji isaa haa baytu. Harki isaa shiishim. Miilli isaa shiishim. Nama nagaa biyyaa hin yaadne. Shiftaa morma irraa haa muramu. Hattuu harka irraa haa muramu. Aamiin. Isin haa mi'eessu. Isin haa urgeessu. Nama nagaa biyyaa eegu isin haa godhu. Dardara nagaa saba namaa hunda eegu isin haa godhu. Amantii keessan eegu isin haa godhu. Amantii namaan tuqne isin haa godhu. Milkaaha. Eegamaa. Beekamaa. Aamiin. Aamiin. Subhaana rabbika. Ol jettanii mana namaa hin laalina. Qaxeetaan naamuusaan mana keessanii galaa ergaa rabbii jechaa rabbi sodaadha akka ergaa kana nurraa qeebaltan maqaa isaallee isarratti illee akka maqaa keenya hin balleessine maqaa walii akka keenyu maqaa diinii keenya akka eenyu jedhaa suutaan galaa assalaamu alaikum. Hello. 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 Jaalatamuu fi kabajamoo akkuma argaa turtanitti qophiin keenya tan jalqaba irraa kaastanii haga ammaatti hordofaa jirtan kunoo kanaan xumuramtee jirti inshaallah. Akkuma argitanitti namni hundinuu karaa nagayaatiin dhufee karaa nagayaatiin galu jira. Inshaallah akkuma argitanii egaa namni hundinuu karaa isaatiin karaa nagayaan dhufee qaamotii nageenya akkasumas hawaasni martinuu nagayaan dhufee nagayaan karaa mana isaanii deebi'aa jirani. Kanaaf inshaallah hawaasni keenya hawaasa nagaya jaalatu kan nagaya isaanii eeggatu akkasumatti uummanni martinuu dhufanii nagayaan karaa mana isaanii deebi'aati gaa kan jiranii iddoo garaagaraa irraa namni kun kan walitti dhufe. Kanaaf inshaallah haga isin agartanitti namoonni hundinuu nagayaan karaa mana isaanii galaati gaa kan jiru inshaallah. Marti keessanuu hedduu takka galatoomaa, ulfaadhaa. Warreen jalqaba irraa kaastanii haga ammaatti sagantaa sana hordofaa jirtan, akkasumas warreen mana mana keessan teessanii hedduu takka cinqamaa jirtan, hedduu takka dararamaa jirtan, rabbi jazaa keessan isiniif haa kafalu inshaallah. Ummanni keenya nagaan nuuf galaa, isinis nagaan nuuf turaa isiniin jenna. Haga dhumaatti nagaan nuuf galaa isiniin jenna. Namni hundinuu nagaan karaa mana keessanii akka nu galtan qaamotiin nageenyaaf namni hundinuu nagaan jira. Wabillaahi toofiq, ulfaadhaa. Nagaya keessa rabbi isin haa kabaju, namni isin bira haa jiraatu, namni isin haa yaaddu isiniin jenna. Wabillaahi toofiq, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Nagaan tura. Abshir, inshaallah nagaan fayyaame. Akkuma argitan kanatti, akkuma isin agartaa jirtan kanatti, qaamotiin nageenyaa fi hawaasninis kunoo dhufanii nagayaan uummata keenya gaggeessaa jiranii. Rakkoon takka hin jirtu, nam takka hin yaadda'ina, nam takka illee hin cinqamina isin hin jenne inshaallah. Namoonni hundinuu waliin jiran, waliin dhaabbachaa jiranii. Hedduu takka ulfaadhaa, waa takka hin yaadinaa, waa takka rakkinni takka.